harka fuunee hordoftoonni kun akkam nagaa jirtu. Har'a piraankii tokko isiniif qabadhee dhufe. Piraankii ajaa'ibaa nama tokko bilbilee waamaa hiriyaa kiyyaa bilbilee waamee manaa ni dhufa. Jaalalleeti maaliif jalajjantaa? Feesbuukaan jaalalleeti barreessitee maaliif jalajjantaa jedhee lolaan wal lola wal qabachuuf itti mara hunda itti deema jechuudha. Samboona maaliif akka inni jedhu ilaalaa itti bilbila daqiiqaa takka hordofaa Juppee jedhama. Juppee jedhama akkanumatti hordofaa kunoo itti bilbilaa jira. Hello. Oh, eessa jirtu? Si barbaadeeti gootu gara tokkummaa? Okay, ayyee gara tokkummaa gootu. Okay. Dhufaa jiram, noordofaa. Akkanuma noordofaa. Anaa miti namni prank isa godhu yaayuudhaa. Yaayuu deem. Ana itti fakkaatee na cidhufaa ati karaa irratti. Like, deem. Deem dhufaa jira kunoo ti. Kanaallee si seeku. Ata kamitti koo eegas hin jedhu dhalaa namaa jaartii namaa nama jala jala. Ani moo? Eesi. Dhagaa harta buna dhugaa jira. An dhugaan siin jedhaa jira jaartiitti lakkoofsi itti barreessite lakkoofsi illee janaa harta itti barreessite. Janaa jenna foon jaartii kan ta'e. Bannaa juubbee nu adamsi nama wal nyaatu. Wataa janaa jenna. كم جنا Addunyaarra jirtu feesbuukarra jirtu marti yoo jaartantee keessanatti hin tuhu koo. Baalagee dhati jubbe. Awwaatu baalagee dhati. Baalagee dhati. Maraa fuudhu dhamee. Akkamitti waan kana gootu? Kolfi. Frankie dhati. Prank kira.